ana fi black enti fi abiat mais Allah sem tout sem Allah sem tout sem ana fi chrétien enti fi muslim ça si ana fi mot ana rotayet enti fi mot enti rotayet lesh we kadama chidi Kuwait mini lesh mama kadama sawi shugul digi kadama عشان ودي بوليس يقول هيدا كدما موزن كل بوليس ما في فلوس قول ما في فلوس اوكي روح بعدين انا dhugaa dubbachuudhaaf interviyuu kanarratti interviyuu warroonni ta'anii ijoollee Ugaandaatii akkuma argitan jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf dhuguma jirtu lafa kaa'anii dubbatanii jechuudha. Maaliif jennaani namni kamiyyuu taanan nama sarraatinaas hojjettuus yoo taane mirgaaf dirqamni keenya beekamee eeggamee yoo hojjenne homaa miti jechuudha. Baay'een keenya amma gola madaamii keessatti kan hojjetanii isaaba daldeechatiin nu ilaalu jechuudha. Isaan bifti isaanii addaatee keenya yoo gurraacha eeyyuu Waaqayyoon garuu bifa tokkoon hunda keenyaayyuu biyyeerraa nu uume jechuudha. Inna ilaalchi arabdoonni nu qaban yoo dhugaa dubbanne ilaalcha baay'ee gadaantummaa qabudha jechuudha. Egaa shamaar qafuunee kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti Waaqayyoof galannaa ga'uu nagaa fayyaa kootidha. Egaa warroonni mana keenya faaraa taatan like share gochuudhaan hordofaa isiniin jenna. Egaa yeroon baay'ee yeroon kutaa kiyya galee jechuudha. Dafee irriba rafu wantoota garagaraan barreessa jechuudha. Wantoota barreessu kana keessatti wantoota yaadannoo naa ta'anis wantoota guyyaa guyyaadhaan na mudatanis akkasumas wantoota adda addaa barreessee yeroon xumure rafa malee ol ka'ee fiigee hin rafu jechuudha. Asumarraa warroonni barumsaa barannee barumsaa keessaa addaan kunnee dhumnee barumsa xumuree dhumnee jira. Yeroo barumsa barannu nootti barreessuudhaan galgala teenye warroonni yaadattani asumarraa yaadadhaa isiniin jechuun jaaladha. Ani gizeen barumsa baradhus nootti baay'een barreessa sirrittiin barreeffadha jechuudha nootti barreessuudhaani. Egaa asumarraan garan viidiyoon sin fidetti yeroon sin dabarse jechuudha. Ilaalchi amma ijoolleen kun jechuudha ijoolleen interviyuu ta'anii sarraatenyoota Kuwaitii irratti jechuudha. Maali sarraatenyaa yoo taane hojjettuu yoo taane yoo bifti kiyyaa gurraacha iyyuu yoo bifti kee addaate iyyuu Waaqayyoon akka haala tokkoo fi akkaataa tokkoon nu uume. Kanaafuu hundi keenya yoo duune lafumatti awwaallamna malee warqii irratti hin awwaallamnu. Yoo sarraatenyaan takka waa balleessite badii xiqqoo yoo irratti arganii akka namaa osoo hin taane akka sareeti kan isaan godhanii. Akkasumas immoo ofii odoon of hin danda'in sarraatenyaan hojjettee gaafa mindaa gaafattu poolisiitti dawwaltee ishiin hojii hin dandeechu hojiin beektu jettanii waan hin taane dubbattu. Maaliif kun ta'uu danda'a? Sarraatenyaa yeroo dhukkubsatte mana yaala geeffamu wanta ishiin barbaachisu hundumaa godhamuudhaaf yookaan nama tokko fidanii mana ofiititti rakkisuu jechuun kun cubbuu guddaadha kan jedhanidha. Interviyuu kanarratti ka viidiyoon isaan dubbatan viidiyoo baay'ee dheeraadha. Dhugaa dubbachuudhaaf namoota hedduudha. Arabdoonni hedduunis koomentii afaan arabaatiinis barreessanii jiru. Ijoolleen keenyas afaan danda'aniin afaan Amaaraa, afaan Oromoo, Ingiliffaan wantoota adda addaatiin koomentii viidiyoo kana jalatti barraa'ee jira. Viidiyoon dheeraadha jechuudha. Innaa asumarraan anillee jechuudha viidiyoo kanarratti wantoonni dubbadhu yoo jiraate namni kamiyyuu nama jechuudha. Garuu biyya ormaa keessatti gaafa hojjennu biyya arabaa keessatti gaafa hojjennu jechuudha. Ijoolleen sarraatenyoonni tokko iddoo hirribaa hin qabani jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf tokko sarraatenyaan ni fidatu malee iddoon hirriba isaan rafanii iddoo baay'ee surur nama jedhuu fi keessa buluun nama sodaachisu keessadha jechuudha. Kan keessa raffisan kotonni mataa isaanii gubbaarratti iddoon hirriba isaanii iddoo gaarii miti. Namni tokko bar amma biyyi keenya waan fedhes yoo ta'e lafoota baadiyyaa irratti illee gizee guddannee jenne haguma ta'us ta'u iddoo hirriba keenya iddoo filatamaadha jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf ani iddoo hirriba ijoollee sarraatenyaa ijoollee hedduun argee bakka hedduun argee baay'ee bakka nama jibbisiisudha jechuudha. Kan rafan inni tokko isa kana inni lammaffaan immoo sarraatenyaan gaafa dhukkubsanne yookaan dhukkubsatan jechuudha.
hojii dheeffaafi malee hin dhimamne dhibee wayituu hin qabdu dalagaa hin hojjedhu jettee dheechuuf malee dhibee qabaatteetii miti kan jedhanidha jechuudha. Ilaalchi isaanii saraatinyoota qaban baay'een isaanii waan akkasiiti jechuudha. Kan akkasitti ilaalantu jira. Inni biraammoo kan itti aanu jechuudha. Sarraatinyaan jechuudha. Namni kamiyyuu yeroo hojjetee jedhee mindaa barbaada, maallaqa barbaaduufi jechuudha. Mana namaatitti kan qaxaramu malee eenyuunis taanaan mana gandaa taa'uudhaan ra'ee hojii mana gandaa hojjechuudhaan ra'ee namni biyya ofiitii bahe hin jiru jechuudha. Gaafa hojjetee, gaafa dalagee, gaafa baatii guutee, gaafa guyyaa 30 ga'ee jedhee gatii dadhabbii ofii kan harkaan gaachuuf xaarutu jira jechuudha. Baay'een isaanii hanqina mindaa kennuu dhabuurraa kan ka'e ijoollee miidhuudhaan rakkoolee garaagaraa irraan ga'uudhaan lubbuu isaanii baasanii waan isheen irratti duute hin beeku jechuudhaan kan miidhan arabdoota hedduutu jira jechuudha. Kuni keessaa laallamee kan sarraatinyaa fidachuu hin dandeenye akka sarraatinyaan mana sanitti hin galle sarraatinyaan kamiyyuu nama erga taateen boodatti immoo namni kamiyyuu walqixxee ilaallamuudha. Mirgiif dirqamni siitis eeggamuufii qaba jechuudha. Mirgaaf dirqamni erga eeggameen boodee hojiin mana saniitti fufama malee wantoonni ishee barbaachisu fakkeenyaaf akka seeratitti jechuudha. Gaafa mana san dhaxxeerraan nyaata dhugaatii kee kassi danda'u warrumaati bira jirtu isaanumatti hojjettuuf sani jechuudha. Uffata uffata hojii guutumaan guututti kan si danda'u isaan hojjechaafi jirtu sanidha jechuudha. Shaamboodhaan dabalatee qibaatiidhaan dabalatee wantoota nama barbaachisu kan rigaa ilkaanii saamunaa ilkaaniin dabalatee wantoota shamarran tokko ni barbaachisa jedhame hundumaa isaantu fiduufi qaba malee ofii keetii fidachuu hin qabdu jechuudha. Garuu intarneetallee amma bilbila sarraatinyaan bilbila hin qabattu sarraatinyaan bilbila maaliin gooti jedhu. Ishii isaan maaliin godhu daa'imti isaanii dhugaa dubbachuudhaaf daa'imti waggaa 2 bilbilaaf jarjarti. Daa'imman isaanii bilbila malee akkana gadiin teechu. Nuti warroonni gurguddaan umriin keenya garuu baay'een mana ormaa mana gandaatti galanii hojjetanii yoo xiqqaate umurii waggaa 15 gadi namni mana namaa hojjechaa jiru hin jiru jechuudha. Daa'imti isaanii kan waggaa 2 bilbilaaf jarjarti. Nuti kan waggaa 15 irraa jalqabnee hojii mana gandaatti hojjennu kuni bilbilli akkamitti nu barbaachifne maatii qabna, zarii qabna, fira qabna, haadha abbaa qabna kan irraa biyyaa baane. Isaan akka isaan ji'atti gizee takka maatii keessa yoo dubbistan ni gahaa jedhu. Isaan guyyaa guutuu amma ijaan wal arganii biraa deemanii gizee dawwalaniif sanii maaliif hin gahaa jedhanii duratti argeen jira hin gahaa jedhanii maaliif hin dhiifne. Yeroo tole kana yeroo teknooloojiin tole kana nu'u jedhaniiti miti intarneetas kan mana isaaniitti galfatan yaada ijoollee isaanii dhala isaaniitii jedhaniiti jechuudha. Wantuma mana isaanii keessa jiru kanaayyuu namaaf hin kennani jechuudha. Nama dhoggatu maallaqa keetti maaliif erga man isaan tajaajiltee erga waan isaanii hojjettee erga isaaniif tajaajiltee hojiin ishiin hojjettu hundi erga kan isaanii ta'ee kan ofiitii miti mindaa jaan argattu saniin alatti wanti kan kiyya jettee waan ofii bareeffachaa jirtu hin jiru. Kanaafuu wantoota ishii barbaachisu hundumaayyuu immoo isaantu guutuufii qaba jechuudha. Barra aga mana kana keessa jirtutti gahee mana kana keessatti amma ani community kaasu amma dalagaan biyya arabaatti dalagamuu fi mindaan namaa kaffalamuyyuu tokko miti jechuudha. Dalagaan isaanii humnaa ol akka biiroodhaan nama fudhatanii miti jechuudha. Dalagaan isaanii halkaniif guyyaa walitti fullaafamee dalagama garuu mindaan kennamu baay'ee gadaantummaa ni qaba jedhee tana yaada. Kanaafuu jechuudha namni tokkoyyuu namni kamiyyuu taanan walqixa bifaan garagaras ta'us uumamaan tokkuma jechuudha. Hunduu gaafa du'ee gaafa lafa kanarraa deeme fuula waaqayyoon dura walqixxee dhaabbata jechuudha. Ati hojjetaa mootummaa turte, ati investara turte, ati qaadha qabeenyaa turte, ati qabeenya as warqii kana galii, ati doktora turte bakka kana gali jedhanii mana fuula waaqayyoon duratti namni iddoo garagaraa taa'u hin jiru. Iddoo hiyyeessa ta'ee kan mana gandaatti hojjennu nutu iddoo gaarii qaba jechuudha. Gaafatan hunduu tokkuma jechuudha. Waaqayyoon akka hojii balleechaa keenya akka cubbuun keenyaatiin nu ilaala malee akka qabeenya keenyatiin nu ilaalu jechuudha fuula isaa duratti. Kanaafuu jechuudha ilaalchi biyya ormaa jechuudha osoo shamarri jechuudha shamarri gola madaami hojjennu hundumtuu jechuudha osoo lapheen keechi keenya garaan keenya nu banamee nu ilaallamee jedhe jireenyi nu madeechitee nu gurraachechitee bifa baasee jira jechuudha keessi keenya walumaa galatti
biyya kamuu haa ta'an biyyoota adda addaatti dhufanii erga mana gandaatti hojjetanii shamaruma biyya arabaa jedhamu jechuudha. Kanaafuu jechuudha dhugaa na keessaa dubbatanii jechuudha. Warroonni gurraachi kun dura xaaxaan qaba waan jiru hunda dubbatu jechuudha. Oduu irratti nambisiin kana fakkaata. Eenyuufuu taanaan bilbilisiin barbaachisaa, wanti hundi barbaachisaa, nyaata dhugaatii shaamboo wanta hundatu barbaachisaa siniin jedha. Egaa viidiyoo kiyyaa har'aaf asumarraa nan goolaba. Turtii na wajjin gootaniif ulfaadhaa galatoomaa siniin jedha. Egaa viidiyoo kana keessaa waa hedduu barattanii waa baay'ee hubattanii jedhee yaada. Isinis immoo laayik sheer gochuudhaan nu jajjabeessaa siniin jenna. Baay'ee turtii gaarii.